بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق والمفكاته. قل جد إرقاكية أعوذ نما قنفت نجي برب الفلق ربي روهن سبرئي ربي روهن سبرئي ومتي ما قنفت نجي. فلق أجتون هو فلق الصبح كقوله تعالى فالق الإصباح وجعل الليل سكنا. قل جد أعوذ نما قنفتا إن بقتا أجد إن إقام جد برب الفلق ربي دوهن سبرئي أومن يوكا ربي بريء أومن جد يوكا ربي بريئيت برب الفلق. فلق أجدون هو فلق الصبح. وقيل هو جب في جهنم إلى جهنم كيس سجرتك جد خيرو إني بنم ور جهنم كيس جرو هند نور قمج. ور قرين فلق جتون كن خلق ما يجيان وما ربي تنقوتو برب الفلق ربي وان أمم هندا هجتشون لجان. لكن والصحيح هو الأول جان برب الفلق أي برب الصبح ربي لوهن سبرئيت إيقم ربي لوهن سبرئيت تفهم. هاي فلق أجتون دوهن سما برا فلق أجتون دوه جتوني فلق نكون بريق وفتي قباب سور أبون دندنيا جان. أكينا في دومنسي يفلق عن الأمطار جان مال الراد أوها جان روبا دچين ويتدوتو بقى مالتو كيسا أولياء النبات بكلتو جان رحمني عن الأولاد إلمان الراجع. واني كان فكاتو هندنو فلق انتاتي. على كل حال أستيكا ور تفسير الرت ولي قلن قل جد يا إرقاكي يا عوذني ما قنفتني تفمجي برب الفلق ربي الفلق روهن سبري. طيب مال الرا من شر ما خلق ونن الرا ما قنفت الرا إيقا ممال الرا تفهم مال من شر ما خلق حمتوان يؤمي هندر رايا حمتوان ربي أومي من شر ما خلقه الله حمتوان ربي خلقه حمتوان ربي أومي واني ربي أومتون هندنو مال قبديا شري قبديا قرين اختيارا قرين اضطرارا جا. واني امتون قبل ننجو حركي كي امتو قبا الربني كي امتو قبر ويتكسر انسان حمتوان ربي خلقه ويتين حمتو متيت الرايو جا افراكاتا جا اتلي امتو قبدامي يا ربي حمتو تي جلا ثمان نه حمتو ارككيا ربكيا سموتيا اجتيا غركيا ميلكيا غراكيا واني كنندنو همتو قبديا بدي قبديا بدي هركم مانكي دلغي ستي ديبتي سيبلسي تجي كاربني كي دلغي اربني كي دبته ديبتي سيبلس اجي تلالته ديبتي سيبلس غركي دغيفته ديبتي سيبلسي تجي راجا اول في مراكا من شر ما خلق الله همتي والربين يسؤمي واني ربين اومتون غرين همتو يفما قبديان اتياده akka ilma namaa jechuudha. Gariin ammoo akkanuma qabdi jedhan hamtuu bishaanii, hamtuu ibiddaa, hamtuu konkolaataa, hamtuu mana kiyyaa, hamtuu ilmaan kiyyaa, hamtuu waa baay'ee. Kun hundinuu sharrii waan rabbi uume. Sharriin takkayyuu sin geettu yaa gaafsan yoo ati itti maganfatu. Min sharri maa khalaqa hamtuu waan rabbiin uume hundumarraa yaa rabbiin tiffama. Eenyuun siin. Qul a'uudhu birabbil falaq jedhin tiffama rabbii روهن سبرئيت من شر ما خلق همتو الربين أمير همتو الربين أمي ويربين أمي تون خيري قبديمي خيري مت شري إسي خيري إسينا ننكسي وانوم شري إسينا نركب سيسين جتولا من شر ما خلق ومن شر غاسق جد أما إيغا ولي قلت دبتيك الساباسي يعني ومن شر غاسق أكسم أما اللي انت فما ربي بريء من مال الرا من شر غاسق همتو دكنار همتو دكنا غاسق أجتشون كن دكنا جير همتو دكنا يقامو همتو هلكاني هي شو شر هلكاني راس تمغم شرنا الكنيسون كويت كمي جنان إذا وقب كويت الكنسون سينه كويت إني دفيا كويت الكنسون دف كويت الكنسون سينه كويت إني سينه ويتني أسجارة قليل دكنا ساتي همتو الكني ما جي همتو الكني والنجد هل كم متى إساتي همتو متيان
hamtu isa keessa baay'ata jedha. Hanni isa keessa baay'ata. Rakkoon garagaraa halkan keessa baay'ata guyyaa caalaa jechuudha. Halkan kun fursaa yookaan ammoo yeroo hattootati jedha. Ka zaalimtootati jedha. Kanaaf wamin sharri ghaasiqin idhaa waqabaa jedha. Maarree wanni sodaatamu halkan osoo hin ta'in waan halkan keessati. Wanni sodaatamu dukkanaa miti maal jedha? Waan dukkana keessati jedha. Hamtuu dukkana keessa dhuftu jechuudha ma'anan. Wamin sharri ghaasiqin idhaa waqabaa. Wamin sharri naffaasaat akkasuma ammas hin maganfadha. Min sharri naffaasaat hamtuu eenyurraa jedha? Hamtuu annisaa naffaasaat. Dubartoota annaffaasaat afuuftuu taate jechuudha. Dubartii afuufoo tahan maal keessatti afuufan? Fil cuqadi guduunfoowwan keessatti. Guduunfaa keessatti warra afuufusan. Sun eenyu dubartoota labii dibaanaa bana. Sharri naffaasaat hamtuu annisaa naffaasaat dubartoota afuufoo tahanii fil cuqadi guduunfoowwan keessatti. Hamtuu dubartoonni sun afuufanii guduunfaa san keessatti waliin labii awwaalesan. Hamtuu sanirra illee isitti maganfadha jechuudha. Wayita kanarraa hiikkatuu jalqabe. Jannaffasaati fil cuqad. Wamin sharri haasidin idhaa hasad. Akkasuma ammallee hamtuu haasidaa. Haasida jechuun waanyaa jechuudha. Nama waanyuu. Idhaa hasadaa wayitanni waanye yookaan immoo yeroo inni waanyoo isaa mul'ise jechuudha. Wayitanni waanyoo isaa san mul'ise. Irraa na tiksi yaa Rabbii. Siin tiffama yaa Rabbii. Jechuudha. Marree suuraan tun lamaan بتسينا جني برا سورة لچون إذا وقبا دكانتون غري دكانا جچو مالي دكانتي مري شرين كيسان دفتو حاسدي مري حسدي نساء سميتو جي غري حاسدا جچو مالف غري حاسدا رنان كل وان خلقامي حسدين قبا جي علمنا ما واسديرا كلان توجه الحسد والظن صدفان الطيراج walaalatu namni tokko yeroo bahu sokaraa deemu namummaan islaamaa kun yoo wanni hin taane fuula keessa dhuftu hin jibba jedhan gara deemu san nami kamuun qaba jedhan abbaa fedhe haa ta'u haga fedhe ka imaanan guutame haa ta'u keessuma jirti jedhan wanni والظن ظني أبو بلون كون أكنا تهون أولو واتلمامو جتشو نمي كون أكنا جد إيه كناف يبلون كون أكنا تهون أبو نما كمو كيسو مجرتي أما اللي وانيو جان وانيو نمني كمو مكابا جان ماري وان كان سدينو أكمي جلابا هنجنان فالكا يوكا تفاؤل يوكا maal jedhani tafaa'uudhu maal waa laallatu maal milkii laallatu kana ati macsiyaa isii jalaa bahuudhaaf ati nama faalkaa yookaan milkii laallatu miti jedhamuudhaaf waan si dhufe saniif deebi'uu dhabuudha waan san aha waan akkanaa na dhufe jettee karaa deebite ati warra faalkaa laallatu san taatee jirta yoo soo qalbiin tante ammoo abboo imalti tun imala milkii hin fakkaattu osoma jettu diddeetti kutte haa qalbiin teelleen jettu keessa hin jirtu macsiyaan qabdu haa qalbiin teelleen jettu macsiyaan qabdu. Zanni akkana ta'uun ooluu san in haqqaqin hin dhugoomsin dhugoomsite gara hojiitti hin jijjiirin ibaluun kun abboona jibbuun oolu akkas yaaduun maana jibbuun oolu jetteen jedhu rabbiin filannooteetiin ala si dhufa jedha. Najibbuun ooluun sun ammoo gara isa jibbuutu akkas hin geessine akkan haqqaqne akka mirkaneessine waan san gaaf sanatti ittiin qabamtu zannii kana yaada kana see haatan ittiin qabamtu hisdii ujiran oolchin jedha waanyo namni walitti waa dadhabuun hin jiran laakiin gara hojiitti hin jijjiirin waanyoon sadarkaa sadii tokkoffaan waan rabbi nama tokkoo kenne dadhabu wanni rabbi nama tokkoo kenne sun kalammata argatuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf nama tokko rabbiin bareechee uume, arjaa godhee uume, haa jennu yookaan goota godhee uume. Gootummaa isaa san itti dadhabu. Ati ammoo lammata gootan taatu akka gootan taaneef beeyte. Gootummaa san itti dadhabu
ati bakhila akka lammata arjaan taaneef beeyte arjummaa isaa san itti dadhabu kunin hisdii jedhan hisdii yookaan dadhabbii obboleessatti waan san dadhabde abdii waan san argatu illee hin qabne kun haraama lafa kaayi isa lammaffaa waan namni tokko qabu waan sanirraa nama sanirraa fuudhamtee wanni sun akkasii kennamtu ka abdii qabdu qabeenya ta'uu danda'a wanni sun qabeenya atillee argachuu dandeetta osoo isa inni dhabee an argadhe gaafa jette kunillee waanyoo akkam jennaan waanyoo wanni ati namichatti waanyitu tun namicha biraa godaantee si bira qubatu jedhan tunillee maalidha tunillee haraama jedhan isin sadaffaan ta maqaan isii waanyoo jedhan waan rabbi nama tokkoo kenne akka rabbiin nama sanii kennetti ufillee akka argattu hawwuu jedhan osoma namicharraan tuqamne anillee waan akkasii osoo qabaadhe qabeenya rabbi nama tokkoo kenne innillee nima qabaatee anillee osoo qabaadhe beekumsa rabbi nama tokkoo kenne innillee nima qabaatee anillee osoo qabaadhe gaafa jette kun ammoo ghibxaa jedhama hawwuu jechuudha waan rabbi nama tokkoo kenne anillee osoo argadhe jettee hawwuu osoo isarraa wanni sun godaanuun hawwine jechuudha tun ammoo barbaachistuudha laa hasada illaa fitnatayni jedhan tunin hisdiin akkasii yookaan ammoo hawwiin akkasii hawwii shari'aan halaala nuu godhe halaala nuu godhe marree ومن شر حاسد إذا حسد جد أمله مالي في إذا حسد جد سيطان ويتنس دي إساسا وجد جيرة جد يو وجد تنجيري وانتا كسنقول أبام فرق فرق ستي دبا يقول مال سيقول لكن قاف السببا وان ستي حسديسا وان ستي حسديسا سر ديم سيسول سببا جلق أبي كرا وان سن سيركا بلسون قاف hojjechuu jalqabe gaafa kana gaafa itti maganfattu malee gaafa kaan inuu injirtu isa qofa waliin azabamu jira malee ati nagaya qabdee oya marre hisdiin nami hasadu ka hisdii hojiitti jijjiiruuf deemu waa sadii rabbii wal dhabe jedhan tokkoffaan namichi sun macsiyaa waraabbatu jira jedhan zambii yakka kuufataa jira jedhan takka rakko tokkoffaa rakkoon isaas jedhan lammaffaa rabbii isaa irratti adaba dhabe jedhan qooda rabbiin namaa qooda maa akkas qoodde ati jedhee rabbiin lolu jira jedhan sirriimi qoodni suni osoo isaan ta'in bari anaa ta'uu qaba ibaluu osoo ta'in kun barsi laaka ibaluuti jedhee qooda rabbii keessaa galee jedhan namichi sadaffaa namichi kun ka hassadamu sun nagayaa rafee bula inni halkanii guyyaa gubataa namicha immoo quban qabu ka gubatu ka riiba dhabu isa jedhan waan kana sadeenin rakkata rakkoon sun sadeenu ta'e nuti tawaanyati malee ta waanyamaati miti kullu adaawatin bayna annaas laha dawaa wal dhabbii ilma namaa jidduu jiru hundinuu dawaa qaba illa alhasad waanyoo malee waanyoon lammata dawaan qabu lammatan fayyan jedhan enumaa waanyoon hisdii waan jedhaniin أيتها الحسد ما أعدلك يوكا الحسد ما أعدله فبدأ بصاحبه فقتله حسدين أبو مواني وانيون أبو موانيو ميتي ميري نمني أكا وانيو حق أدل قنجوري وانيو متايسي أبا مواني سميتي أبا مسانا جيفتي ملا يكون نقايا أكا سيكا حق أدل قنجوري kanaafuu nama waanyamu malee ka waanyu rabbi nun taasise waanyoo hujita kan jijjiire